Eshi maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu sadan waaqa tokko ameen. Ittan fufaa torbee darbe keessa amaloota ayina xilaa ilaalaa akka turre ni yaadattu. Amaloota gara garaatii kan ilma namaatirratti argisiisaa jirtu ayina xilaani. Maal jennee dubbannee turre ni yaadattu yoo ta'e akka wangeelaawiin yookaan immoo abbaan keenya qulqulluun Yohaannis nu barreessetti yoo waaqayyo wajjin taane addunyaan kun hafuura hamaadhaan akka qabame ni beekna. Addunyaan kun hafuura hamaadhaan akka qabame ni beekna. ከእግዚአብሔር ከሆንን ዓለም ሁሉ በክፉ እንደተያዘ እናውቃለን jedheetu akkuma dubbate hammeenyi ayina xilaa baay'ee tokko gadi fageenyaan akkamitti akka ilma namaa miidhaa jirtu ilaaluun hubachuun itti baruun erga walaallee hubannee itti barree booda immoo karaa ittiin jalaa baanu akkamitti jalaa akka baahuu dandeenyu qopheeffachuu fi ilaaluun baay'ee barbaachisaa akka ta'e waliin dubbannee amaloota tokko lama jennee amaloota garagaraa kan ilma namaatirraan kan geessu kan agarsiistu tokko lama jennee ilaalaa akka turre ni yaadattu. Isin yaadachiisumaaf jecha torbeen tokko waan darbeef isin yaadachiisumaaf jecha guyyaa jalqabaa amaloota ishii keessaa namni guddaan namni ga'eessi sireerratti akka fincaa'u daa'immumarraa jalqabde sireerratti fincoofsisaa guddistee hanga guddaatitti namni umurii guddaarra jiruyyuu sireerratti akka fincaa'u taasisuu amala ishii keessaa tokko jennee jirra. Yeroo fuudhaa fi heerumaa nama jala dabarsuun amala ishii isa lammaffaati jenneerra. Sadaffaa irratti ba'aa maatii irratti akka taanu maatii keenya irratti ba'aa akka taanu gochuu maatiin akka nu ifatu gochuu inni barii sireema irratti dhalate irratti dulloome akka nuun jedhan sireema irratti dhalate irratti dulloome akka nuun jedhan taasisuun amala ishii keessaa isa sadaffaa irratti ilaalledha. Afuraffaa irratti yeroo malee arriin akka nutti ba'u taasisuu yeroo malee daa'imummaan isin jetteetoo akka waammamnu nu taasisuu walqunnamtii saalaa immoo ilaalchisee umrii keenya malee walqunnamtii saalaa umrii keenya malee warroota nu fakkaanne wajjin kan nu fakkaatanis kan nu fakkaanne wajjinis umrii keenya malee akka taasisnu guddaa yoo taane daa'ima xiqqishuu wajjin xiqqaa yoo taane immoo namoota yookaan immoo haadholee gurguddoo wajjin wanta kana akka goonu taasisuudhaan kana qofaa miti sammuu laphee fi yaada keenya yookaan immoo hilliinaa keenya qabachuudhaan wanta hundumaayyuu wanta ilaallu hundumaayyuu ishiin akka ilaaltu yookaan immoo akka ishiin barbaaddetti akka ilaallu nu taasisuu. Ja'affaa irratti ilaallee turre. Torbaffaa irratti iddoo eebbatti argannu iddoo eebbaa garagaraa irraa nu hambisuudhaan akka hin eebbifamne yoo deemneefis immoo kana cabsineetu akkuma taanetti illee immoo yoo deemne iddoo sanitti wantoota iddoo saniif hin malle wantoota iddoo sanitti hin raawwatamne iddoo biraatti ni raawwatama jechuudha hin ta'in keessattuu immoo iddoo san dhaqnee iddoo sanitti wantoota hin raawwatamne akka raawwannuu fi akka eebba irraa hin arganne inuu akka abaarramnee gallu nu taasisuudhaan kana qofaa miti. Torbaffaa irratti kan laalle kana saddeettaffaa irratti guyyaa ayyaana akka guyyaa saniif kabaja dhoorginu guyyaa san akka hin kabajne argitanii guyyaa san akka hin kabajne guyyaa saniif akka kabaja dhoorgannu nu taasisuudhaan fakkeenyaaf amma guyyaa sanbataa akkasumaan qaama keenya ho'isuudhaan walqunnamtii saalaa akka raawwannu taasisuu. Walqunnamtii saalaa kun immoo walqunnamtii saalaa seera qabeessa ta'uu danda'a. Walqunnamtii saalaa seera qabeessa hin taane ta'uu danda'a. Seera qabeessa kan jennu kan ofii keenyaa itti heerumnee fuunee seera qabeessaan kan keenya kan ta'e jechuudha. Seeraan ala kan ta'e immoo sagaagalummaatti akka seennu guyyaa sanbataatiin guyyaa immoo
guyyaa qulqulleetti durboo maaramii, guyyaa qulqulluu Mikaa'elaa, guyyaa baala waldii, guyyaa kana guyyaa gizitiiwwan kan wantoota akkasii kana raawwannee eebba guyyaa sanirraa argachuu qabnu akka hin arganne. Eebba guyyaa sanirraa argachuu qabnu akka hin arganne nu gochuu. Akka hin arganne nu gochuun kun immoo 8ffaa irratti kan laalle yoo ta'u, 9ffaa irratti immoo namni tokko kana mara godhee raawwate lakki qalbiin jijjiirradha jedhee abbaa nissaa abbaatii yookaan immoo abbaa gaabbii isaa bira deemee gaafa inni qalbii jijjiirrachuuf jedhu immoo sirriitti hubadhaa. Gaafa inni qalbii jijjiirrachuuf jedhu immoo maal gooti? Akka inni wanta qalbii gaafa qalbii jijjiirratu nissaa abbaatii waan kenneef san akka hin xumurre akkuma jalqabeeni dhiisisuu, addaan kuchisiisuu yookaan immoo akkuma goote too yoo inni xiqqoo ishii achi dhiibuuf yaale gidduutti geesse addaan kuchisiisuu. Yoo gidduutti addaan kuchisiisuu dadhabde immoo erga xumuree booda abbaan na hiikaa jedhee kadhannaan godhamee fi akka waaqayyo si haa hiiku akka hin jedhamne taasisu. Kana bira yoo tarii akkuma goote immoo kana akkuma godhee waaqayyo isa gargaaree kana bira yoo darbe immoo dhiibee kadhannaadhaan wantoota garaagaraatiin kana bira yoo darbe immoo maal gochuu akka inni foonii fi dhiiga isaa hin fudhanne sababa itti baay'isu. Ati bara akkanaa jechuudha. Amaloota 9 kana laallee 9ffaa jalqabnee akka dho'isne ni yaadattu. 9ffaa irraa jalqabnee immoo itti fufnaa jechuudha. Kanarraa 10ffaa irraa jalqabnee itti fufna. Kana 9ffaa irratti amaloota ishii keessaa maal laalle nageenya nu dhoorkuudhaan jaalala balleessuu argitanii. Nageenya nu dhoorkuudhaan jaalala balleessuu. Akkamitti nageenya nu dhoorkuudhaan jaalala balleessite yoo kan jennu taate akkuma isiniin jedhee zaara ayina xilaanii daa'immumarraa jalqabdee zaar ka jedhamtu kaa jalqabumaayyuu ka gadaamessa keessaa waliin baate waan ta'eef isiniin jedheera. Hafuurri hin dhalatu yookaan immoo hin baay'atu. Jalqabumaayyuu takkaa baay'atee uumameera. Garuu kan abbaatti ergame kan haadhatti ergame sun umrii ofii dheereffachuu waan barbaaduuf maal godhaa? Yoo daa'imni dhalatu erga ergamee booda daa'ima dhalatu san wajjin gadaamessa keessaa wajjin baha. Saniin booda amala isaa ofii sheeppi godhataa. Waan inni yaadu, waan inni xiinxalu, waan inni gara fuulduraa ta'uuf jiru wanna maraayyuu keessatti inni yaadaan hirmaatee maal godhaa? Waan inni yaadu maraayyuu fuuldura dhaabbachuudhaan isa jeeqa. Asirratti amma nageenya dhoorkuudhaan gaafa jaalala balleessa gaafa jennu maal jechuudha? Fakkeenyaaf amma iddoo hojii keenyatti bakka jireenyaatti bultii keenya keessatti ta'uu danda'a. Maal gochuudha? Iddoo hojii keenyaa yoo ta'e hojii gaggeessaa keenya wajjin, hojjettoota wajjin, hojiima wajjin iyyuu akka walitti buunu, maamiltoota nu bira dhufanii tajaajilama wajjin akka walitti buunu nu taasisuudhaan yoo danda'e hojiirraa akka ari'amnu. Dhaggeeffadha. Yoo danda'ame hojiirraa akka ari'amnu guutumaan guututti. Yoo hojiirraa immoo nu ariisisuu dadhabe namni nu harkatti tajaajilamuu akka nuuf isa biratti tajaajilamuu hin barbaadu. Inni nama gaarii miti, seeraan nama hin keessummeessu jechisiisuudhaan karaa garagaraatiin sirriitti hubadhaa. Karaa garagaraatiin akka nu jibbamnu taasisuudhaan jaalala balleessuu. Jaalala balleessuu waliin jennee miti eeyyen. Nageenya dhoorkuudhaan jaalala balleessuu. Kuni amala ayina xilaa keessaa isa tokkodha kaalaala. Karaa kanaan karaa biraatiin immoo maal godhaa? Kana kan hojjetu kaa yeroo baay'ee maal jedhama? Afaan Oromootiin shaanqoo yookaan immoo shaanqittii illee hin jedhuuni xaqwaarisa jennu sani. Xaqwaariin kun amma ayina xilaa gaafa ta'ee dhufu keessattuu namoota wajjin akka walii hin galle qeerreensuma akka taanu nu taasisa. Inni bakka namaa waliin galuu yoosuu namatti bu'aa, namaa walitti bu'aa jedhanii raawwatanii namoonni akka nurraa dheessan akkuma akka qeerransaa taanu nu taasisa. Kanaafi yeroo baay'ee akka dhiiratti kan akti godhu shaanqoo kan jedhamu kana. Shaanqoo kana akka dhiiratti akti godhu. Akkuma isiniin jedhe hafuurri hamaan saala hin qabu garuu immoo akka dhiiratti akti gochuu danda'a. Shaanqoo ta'e. Shaanqittii yoo taate immoo akka dubartiititti. Shaanqittii yoo taate immoo akka dubartiititti akti gooti jechuudha.
Kana gochuun maaliif barbaachise yoo kan jettan taate akkuma isiniin jedhe nageenya dhoorkuudhaan jaalala balleessuudha jennee miti. Kiristoos immoo maali jedhe? Ani jaalalaa jedhe. Ani jaalala jedhe. እግዚአብሔር ፍቅር ነው jedhe. Jaalala ta'uusaa immoo gochaan nutti agarsiise. Jechaan qofa odoo hin ta'in gochaan nutti agarsiise. Kan inni gochaan nutti argisiise kana ishiin immoo jaalala kana balleessuudhaan faallaa waaqayyooti miti hojjechuu barbaaddu. Jaalala kana balleessuudhaan faallaa gootee namoonni akka waliif hin galle jaalalli namoota gidduutti akka hin jiraanne taasisuu tokko. Lammaffaa maal jedheera gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos? Ani ifa addunyaati jedheera. እኔ የዓለም ብርሃን ነኝ jedhe. Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 12. Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 12 irratti maal jedhe? Ani ifa addunyaati jedhe. Iyyasuus Kiristoos ifa addunyaa akka ta'e qulqulluu Yohaannis nu barreesseera. Kan inni dubbate jechuudha. Kan ifa ta'e kana ilaala amma ifa gaafa jennuyyuu afaan Oromootiin gaafa ifa jecha jedhu kana hiikannu ifa jechuun Iyyasuus Kiristoos fayyisaa addunyaa jechuudha. Argitanii Iyyasuus Kiristoos fayyisaa addunyaa. Gabaajjeen isaa maal ta'a? Ifa ta'a. Gabaajjeen isaa maal ta'a? Ifa ta'a. Kan ifa ta'e kana sirriitti hubadhaa. Kan ifa ta'e kana ishiin balleessuudha yaadni ishii kan barbaaddu. Ifa kana nurraa jaamsuu barbaaddi jechuudha. Ni mul'ata jedheen yaada. Ifa jennee miti Kiristoos ifadha. Ifa yoo ta'e kana immoo ifa kana balleessuufi. Ifa jechuun maal jechuudha jennee Iyyasuus Kiristoos faan fayyisaa aan addunyaa. Iyyasuus Kiristoos fayyisaa addunyaa kan ta'e kana maal gochuudha ishiin kan barbaaddu? Ifa keenya kana nurraa jaamsitee ifa keenya kana nurraa jaamsitee maal gochuu barbaaddi? Dukkana keessa yeroo maraa akka jiraan. Maaliif? Seexanni dukkana ka'a. Seexanni dukkana. የጨለማው ገዢ የጨለማው ስልጣን ይመጣል jedhame miti. Kanaaf bulchaa dukkanaati. Aangoon isaa aangoo dukkanaati. Nutillee aangoo isaa san keessa aangoo dukkanaa san keessa akka gallu nu taasisuudhaaf maal godha? Akka gallu nu taasisuudhaaf maal godha? Ifa keenya ifa Kiristoos nuuf kenne kana balleessuu barbaada jechuudha. Ifa gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos nuuf kenne kana nurraa dhaamsuu nurraa balleessuu barbaada. Kanaafi beeytanii kanaafi akka hin argine nu gochuudhaan ija keenyatti nu gulguudhaan akka hin argine nu gochuudhaan akka hin argine nu gochuudhaan aangoo dukkanaa qofa akka ilaallu nu taasisu argitanii aangoo maalii qofa aangoo dukkanaa qofa akka ilaallu nu taasisuudhaan ijoollee dukkanaa nu gochuu ijoollee dukkanaa nu gochuu ijoollee ifa hin argine nu gochuun amala zaaraa hin xilaa baay'ee beekamuudha jechuudha. Kanaaf zaaraa hin xilaan guyyaa guyyaadhaan hojii haala gaariidhaan hojjetamu balleessuun immoo amaluma ishee keessaa tokkodha. Kana maal jedheera nageenya balleessuudhaan jaalala dhoorguu jennee miti. Kanaaf guyyuma kana bakka guyyaa akka gaariidhaan hojjechaa ooltanii odoo rakkoon tokko hin uumin yeroo isin hin yaadnetti wantoonni jijjiiraman agartu. Maal guyyaa naguma hin oollee hanga ammaa jaalalumaan hin turre amma maaltu uumame? Hammanumatti akkamitti dubbiin jijjiirame akka jettan akka baay'ee tokko rifattan akka immoo garramamtanii akka ilaaltan argitanii akkas taasisti yeroo xiqqoo keessatti wantoota jijjiirti. Maaliif namoonni baay'een namoota ishiidhaaf ajajamanii waan ta'eef irra bultee wantoota jijjiiruu ni dandeessi. Karaa biraatiin immoo bultii osoo qabnu osoo haadha manaa ofii keenyaa yookaan abbaa manaa ofii keenyaa qabnu yoo baadiyyaa keessa taane magaalatti qimmixii yookaan immoo sanyoo yookaan immoo akkuma beektan jaalaaf jaaltoo kan jedhamu waan akkasiisan akka baafan wushimmaa kan jedhanusan isa san akka qabaannu nu wasawwasteefuma eebalu akkana godheeraati akkanan gootu jechuudhaan eebalu akkana godheeraati akkanan gootu jechuudhaan karaa biraatiin ammoo warruma waliin hojjennu hin jiraa miti warruma waliin hojjennu keessa
Yoo hoogganaas taane yookaan immoo barreessituu naannoo qabaanne isaan wajjin wantoota akkanaa keessa akka seenu. Yoo immoo barreessituu taane hoogganaa wajjin wantoota akkanaa kana keessa akka seenu. Jaalalli jiru suni jaalala dhugaatiin akka hin hoogganamne jaalala wantoota gadhee akkanaatiin qabame akka ta'u. Saniin booda yeroo booda immoo maal gooti wanni kun ifa akka bahu taasisuudhaan ifa akka bahu taasisuudhaan erga ifa bahee booda maal ta'an namoonni akka nu ifatan akkamitti akkana goone akkamitti nama kanaa wajjin hojjenna akka jennu faa nu taasisuudhaan yookaan immoo namoonni akka nu ifatan taasisuudhaan jaalala fayyaa hin qabnetti egaa jijjiirtee booda jaalalli fayyaa hin qabne sun immoo akka ifa bahuu fi namoonni akka nu tuffatan argitanii edaa nama akkanaatii inni edaa nama akkanaatii ishiin akka nuun jedhan maali tun baalageen maali kuni baalageen safuun beekanii akka nuun jedhan taasisuudhaan namoonni kophummaa akka kophummaatti galan yookaan akka kophummaatti hafan taasisuun hojii ishee keessaa ishee tokko. Kana qofaa miti baay'isoo malaammaltummaa keessa nu galchuudhaan akkuma isiniin jedhe tokko sagaagalummaa keessa nu galchiti hojii bakka hojiititti yookaan immoo malaammaltummaa keessa nu galchiti. Kanaaf hiriyoota keenya achitti bakka hojii keessa jiran wajjin jaalala balleessuudhaa mitiire jaalala balleessuudhaa mitiire yaadni ishee jaalalli sun akka badu waan ta'eef hiriyoota keenya kanaa wajjin malaammaltummaa keessa akka galu maal nu qofatu nyaata maal nu qofaa kan kana hojjechaa jiru mallaqni yoo ta'e kan mootummaati mindaan keenya xiqqishuudhaan nun geessu karaa kanaan wantoota akkasii kana akka kaasnu gochuudhaan gabaabumatti akka sagaagalummaa keessa gallu akkuma nu taasiste ammallee asumatti akka malaammaltummaa keessa gallu nu taasistee raawwatte wanti sun immoo akka nutti o'uuf akka keessaa hin baaneef maal gooti qaawwa keenya baay'iste rakkoo keenya baay'iste. Kan mana barumsaatiif kaffalamu kan asbeezaan ittiin bitamu waan adda addaa qaawwi keenya kun akka bal'atu garmalee akka bal'atu taasisuudhaan qarshii sagaagalummaadhaan dhufeen yookaan immoo qarshii malaammaltummaadhaan dhufeen qarshii sagaagalummaadhaan dhufee gaafa isiniin jedhu gaafa hoogganaa wajjin wantoota akkasii kana raawwatan yeroo namoonni baay'een qarshiin fudhatu. Qarshiin kennaaf waan ta'eef yookaan qarshii ishiinis dubartiis yoo taate qarshiin kennitiif waan taateef isinii galee miti. Soo qarshii saniin immoo rakkoo keenya akka guunnu qaawwawwan banama san akka guunnu nu taasisuudhaan akka waan san ho'ifannu akka achi keessaa hin baane akka nutti taasisuudhaan guutumaan guututti jaalala fayyaa hin qabnetti jaalala xiqimii irratti hundaa'e jaalala kana hoonaa goote kana jechuun jaalala dhugaa akka hin taane gochuudhaan namoota yakkisiisu. Kana qofaa miti Waaqayyo gooftaan maal jedheera gaafa hafuurri qulqulluun Daawit wannoo jedhu Daawit faaruu isaa boqonnaa 15 lakkoofsa irratti akkana jedhee ture. Namni murteessu hundi isaatuyyuu qulqullummaadhaan haa murteessu malee nama qulqullummaa irratti mallaqaan hin murteessinaa jedheera. Nama qulqulluu irratti mallaqaan hin murteessinaa jedheera. Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 19 hanga 21 irratti illee hojii foonii jedhee raawwatee gaafa ibsu sagaagalummaa sossobachuu hanna jedhee raawwatee sakkaarummaa jedhee raawwateet baay'ee tokko gadi ibsa. Kanaaf kitaabni qulqulluu irratti wanti akkasii kun balaaleffatamee gaafa jiru ishiin immoo faallaa kitaaba qulqulluu faallaa waan gaarii waan taateef wantoota kana akka hojjennu taasisti. Karaa biraatiin ammoo akkuma beekamu kana keessaa bahuudhaaf jecha dubartoota iddoo hojii yookaan bakka biraallee haa ta'u bilisaan sirriitti hubadha. Bakka biraallee haa ta'u bilisaan siqiqii malee sagaagaluudhaaf akka isaanitti toluuf maal godhu kana keessaa isaan baasanii guutumaan guututti mana kireeffatanii teechisuu suuqii yookaan iddoo hojii biraa banuu fi argitanii yoo hoogganaa dhaabbilee garaagaraa ta'an immoo iddoo tokkotti yookaan guddina aangoo yookaan immoo guddina mindaa kennuufidhaan
iddoo biraatitti akka taa'an akka hojjetan isaan taasisuudhaan sagaagalummaa kana sirrimatti mi'eeffatanii hanga dhumaatitti akka qabatan. Kuni maaliif isaan gargaara? Yaada malee yeroo barbaadanitti deemanii waliin sagaagaluudhaaf akka itti toluuf. Kana keessattuu kana kan taasisu keessattuu Zaaraa Ayinaxilaan dhiirarraa dhufe yoo ta'e dhiirarraa kan dhufe yoo ta'e keessattuu dhiirarraa gara niitii kan deemu yoo ta'e gargar isaan baasuu barbaada waan ta'eef bakka karaa kanaan hojjeta jechuudha. Karaa kanaan hojjeta. Karaa biraatiin immoo maal godhaa? Yoo akka gara alaa kana deemu isa taasisu yookaan immoo ishiin illee yoo taate akka gara dhiira bira deemtu ishii gaafa taasisu jalqaba maal isaan godhaa? Siree marratti akka isaan walii hin galle yeroo wal qunnamtii saalaa akka walii hin galle yookaan immoo akka wal hin feene yookaan immoo akka wal hin gammachiisne isaan taasisa. Argitanii? Karaa kamiin fakkeenyaaf amma yeroo baay'ee dhiirsarraa kan dhufe yoo ta'e niitiin garmalee akka furdattu. Garmalee akka furdattuu fi gaafa wal fuudhan footoo ishii bareeduma ishii arge sunii fi amma gaafa argu bakka waaqaaf lafa akka itti ta'u bakka ammaan booda ishiin hin taatu bakka ofiititti hin deebitu jedhee akka abdii kutatu isa taasisuudhaan kana qofaa miti kara biraa ilaaluudhaaf kuni wannoo gahaa akka ta'e maal gahaa akka ta'e sababa gahaa akka ta'e gootee itti mul'isuudhaan akka inni gara biraa deemu. Kana qofaa miti yeroo baay'ee immoo baay'ee rakkisaa kan ta'u shuugar maamii fi shuugar daadii kan jedhamu. Kuni baay'ee tokko rakkisaadha baay'isee shuugar maamii fi shuugar daadiin kun immoo ittuyyuu baay'ee salphina guddaadha. Manguddummaan akka hin kabajamne argitanii waan salphaa miti wanni amma manguddummaan akka hin kabajamne namni umrii isaatiin akka hin kabajamne umriin akka tuffatamu. Kanaaf amma bar namni guddaa noo argitan nama guddaa yoo argitan namoonni baay'ee nama guddaa hin kabajan. Maaliif? Kana waan arganiif umriin iyyuu akka salphatu umrimmaan iyyuu salphisu umrimmaan namaa kun iyyuu akka hin kabajamne taasisuun karaa kanaan dhufaa jechuudha. Umrimmaan namaa kun akka hin kabajamne taasisuun karaa kanaan dhufa. Kana malee ammoo dubartoonni akkuma beektan qullaa isaanii akka deeman akka mul'atan. Kuni qaamni dubartii miti qaamni dhiiratu kabaja guddaa qaba akkuma beektan. Qaama dhiiratii miti qaama dubartiitii miti qaamni dhiiratu kabaja guddaa qaba. Qaamni nama kamiitu iyyuu uffata irratti uffatamuu qaba. Waaqayyo abbaan keenya gaafa kennaan irraa fudhatamu gaafa kennaan irraa mulqamu Addaamii fi Heewaan Waaqayyo abbaan keenya gogaa itti uffisee akka ture nuuf barreeffamee jira. Isinis dubbistaniitu jedhee yaada. Dhiifama. Isinis dubbistaniirtu jedheen yaada. Gogaa akka itti uffisee ture seera uumamaatii irratti akkuma isaan eega balleessanii booda yoo isaan muka jala dhokatan Waaqayyo abbaan keenya gogaa itti uffisee akka isaan wal hin saalfanne already wal saalfatanii wal dhiyeessaa turanii isaan akka wal hin saalfanne isaan gochaa akka ture ni yaadattu jedhee yaada. Kuni seera uumamaa boqonnaa 3 irratti boqonnaa 3 lakkoofsa እነርሱም isaanillee jedha ቀኑ በመሸ ጊዜ የእግዚአብሔር የአምላክን ድምፅ ከገነት ውስጥ ሲመላለስ ሰሙ። አዳምና ሚስቱም አዳሚ ፊ ሃቲ መናሳቲስ ከእግዚአብሔር ከአምላክ ፊት በገነት ዛፎች መካከል ተሸሸጉ ያርግተኒ ማሊፍ ኒሳልፈተን ዋን ተይፍ ቁላ ተኡ ሳኒት ትሙለተ ዋን ተይፍ ኒሳልፈተን አማ ሳልፊ ከነ በሌሱ ፊ ከሽኖ ጀቱ ላላ ሰይጣን ይወዳ
isaan saalfataniit bagannat zaafoch makakkal tashashshagu argitanii muka jalatti muka gannata keessa jiran jalatti waaqayyo sagalee isaa gaafa dhagaan sodaatanii achi jalatti jalaa dheessan argitanii miti waaqayyo abbaanis maal jedhe yeroo sanii addaamii garam jirta wadeetna garam jirta jedhee gaafa gaafatu innillee maal jedhee deebiseefi በገነት ድምፅህን ሰማው ራቁቴንም ስለሆንኩ ፈራው ተሸሸኩም አርጊተኒ ሰገሌ ኬቲን dhagaye gannata keessatti qullaa koo waanan tureef nan sodaadhe kanaafanan maal ta'e jedhe miyuutii qabadhu fuul yookaan miyuutii qabaafi kanaafanan maal godhe jedhe kanaafanan maal godhe jedhe nan dhokadhe jedhe hubadhaa sirriitti. Maaliif qullaa waan ta'eef waaqayyoon abbaan keenya qullaa ta'uu keenya hin barbaadu. Kanaafi kan wayaa akkuma isiniin jedhe reefu qodaa san fuudhee akka uffatan kan isaan taasiseef. Akkamitti beektee qullaa akka taate jennaani waan ati nyaatin naan jette san nyaadheetii jedheen. Sirriitti hubadhaa. Amma dubartoonni tuni qullaa isaanii akka deeman kan isaan taasisuuf maaliif yoo jettanii jalqaba namummaa kan jalqaba qullaa kan isaan godhe seexanaa miti. Abbaa keenya Addaamii fi haadha keenya Hewaaniin qullaa kan isaan taasise seexan. Maal godhe? Mukattii sanirraa firii san akka nyaatan isaan taasise. Mukattii sanirraa firii san akka nyaatan isaan taasise. akkana jedha seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irratti akkana jedha እባብም እግዚአብሔር አምላክ ቦፍኒስ ዋቀዮ ጎፍታን እግዚአብሔር አምላክ ከፈጠረው ከምድር አብሬ ሁሉ ይልቅ ተንኮለኛ ነበረ ሴቲቱንም ገረ ዱበርቲቲስ ዱፌ በሆኑ እግዚአብሔር ከገነት ዛፎች ሁሉ እንዳትበሉ አዟልን ይላል ጋፊ ጋፈተላል hunduma keessaayyuu hin nyaatinaa jedheetoo isin ajejeera jedhee gaafa gaafatu dubartittiin maal jettee deebisteefi በገነት ካሉት ዛፎች ፍሬ እንበላለን ነገር ግን በገነት መካከል ካለው ዛፍ ፍሬ እግዚአብሔር አለ እንዳትሞቱ ከእርሱ አትብሉ አትንኩትም አከ ሂንዱን የሰራ ኛቲና ሂንጡቂና ጀዴራ ጀቴ ከነ በርባዴት እንዩ ከሺ ጋፈተ አማ እባብም ለሴቲቱ አላት እንጀዴን ሞትን አትሞቱ እንዱተኒ ጀዴን ከእርሱ በበላችሁ ቀን አይናችሁ እንዲከፈቱ አይኖቻችሁ እንዲከፈቱ እንደ እግዚአብሔር መልካሙና ክፉን የምታውቁ እንድትሆኑ እግዚአብሔር ስለሚያውቅ ነው እንጂ ላላው በዳ hinduutani waaqayyo hinduutan jedhe inni immoo hinduutan jedhe akkanatti nu sossobeeti akka maal taanu kan nu taasisu akka qullaa taanu kan nu taasisu ergasii maal jedheeni sirriitti hubadhaa akka ijji keessan ni banama ijji keessan gaafa baname immoo akka waaqayyootitti waan gaarii fi waan hamaa adda baastanii beektu kana akka waan gootan waan beekuuf waaqayyooni akkana isiniin jedhe malee hinduutanii jedhaan jechuudha laala hinduutanii gorsi seexanaa akkan waaqayyoo hinduutanii kanan tuqinaa gaafa jedhu inni immoo lakki hinduutanii waaqayyo kasiniin jedhe waan biraatiif malee hinduutan jedhee raawwate nutti yeroo kana gaafa isheenillee nyaatte innillee nyaatu Addaamii fi Heewaan gaafa muka sanirraa firii san nyaatan qullaa isaanitti hafan amma laala gaafsan kan qullaa isaan dhaabe seexanni hardhallee dubartoota keenyas dhiirota keenyas qullaa isaan oofa karaarra warroonni qullaa deeman kun hundi isaanitu hubadha hundi isaanitu kan budaa ayina xilaadhaan nyaatamanidha hundi isaanitu warras keessa jirtanillee obboloonni dhiiratis obboloonni dubartootatis of gaafadha qullaa keessaniin deemtan taanan hafuura kanatti sinirra jira jechuudha qullaa keessaniin deemtan taanan hafuurri hamaan kun kan gaafa san Addaamii fi Heewaan qullaa isaan dhaabe raaquteen ስለሆንኩ ፈራው jedhe ilaala raaquteen ስለሆንኩ ፈራው ተሸሸኩ ምን ስለሆንኩ raaquteen lakkoofsa kun irratti qullaa koo waanan ta'eef nan sodaadhe si jalaayini dhokadhes tashashakkum jedhe ilaala tashashakkuhum si jalaayini nan dhokadhe jedhe
akkam godheetu dubartoota keenya qullaa oofaa jira. Argaa jirtan fiilmiiwwan garaagaraa irratti maaltu mul'ata? Qullaa miti kan mul'atu. Tokko tokkommaa paantii qofa nutti mul'isaa jira. Paantii saniifiyyuu galanni isaanii haa ta'u kaa maal jenna waan bira. Kan paantii saniyyuu ofirraa hin gatiin. Kiliippiiwwan garaagaraa irratti kiliippiiwwan fiilmii garaagaraa irratti argaa jirtu qullaa. Kana qofaa miti beeksisawwan garaagaraa irratti bakka viidiyoo waraabame marattuyyuu qullaa argaa jirtu har'a. Maaliif? Dhaloota qullaa waan taaneef. Seexanni qullaa nu dhaablee nutti kofalti. Sirriitti hubadhaa. Seexanni erga wanna kana nyaachistee booda addaamitti kofalte malee waa dhuftee isaan gargaarte hin gargaarre. Isaan garuu kennaan isaanii irraa mulqamee sirriitti wanni hubachuu qabnu kennaan isaanii irraa mulqamee qullaan ta'ee dura maal jedheeni ture? Gubbaatti lakkoofsa 6 irratti maal jedheen? Lakkii akka isaa akka taatan waan beekuufi Waaqayyoon lakkoofsa 5 irratti dhiifama. Akka isaa maaliif gaarii fi hamaa akka isin beektan waan beekuuf Waaqayyo hin nyaatinaa isiniin jedhe malee hin duutanii jedheen. Lakkoofsa 4 irratti hin duutan jedhaa lakkoofsa 5 irratti lakkii gaarii fi hamaa akka isaa addaan baastanii beektanii jedheen. Garuu gaarii fi hamaa addaan baasanii beekanii lakkoofsa 10 irratti kata'e akka inni jedhee akka inni jedhee miti. Maal ta'arree? Yoon sagalee kee dhaga'u qullaa koon ta'ee waanan ta'eef qullaa koo waanan jiruuf nan sodaadhe. Qullaa kee ta'uu akkamitti beekte Waaqayyo? ራቁትህን እንደሆንክ ማን ነገረህ? ከእርሱ እንዳትበላ ካዘዝኩህ ዛፍ በውኑ በላህን? amma bar jalqabumayyuu akka nyaateen beeka garuu inni akka dubbatuuf addaamም አለ ከእኔ ጋር እንድትሆን የሰጠኸኝ ሴት እርሷ ከዛ ሰጠችኝና በላሁ jedheen amma kissii jalqabe addaam kissiin nama baasa eebaluutu akkana na godhe sababa eebaluutiin akkana ta'e nama hin baasu. Sammuun nu uumameera tokkoo keenyaaf sammuun nu uumameera. Sammuu keenyatti fayyadamuun kan keenya malee eebaluu kassasuun lakki nama hin baasu. Kanaafi iddoo garagaraatitti nafti keenya kun akka alatti ba'ee salphatu argitanii miti akka rakasu nu rakasiisuudhaafi kan seexanni qullaa keenya akka deemnu nu taasistu. Kana kan godhu immoo akkuma reebsiniin jedhe zaarayna xilaan keessattuu budaatti gaafa jijjiirame. Zaarayna xilaan kun budaatti gaafa jijjiirame. Maaliif namittiin fakkeenyaaf namittiin takka haa jennu budaa qabdee haa jennu hafuura budaatitti irra jira haa jennu. Namittiin hafuura budaa qabdu suni haadha keenya hafuura ishii sana yootti ergite yookaan immoo akka afaan baratameen budaadhaan yoo nyaatte nummoo erga ishiin budaadhaan nyaatamte haati keenya erga budaadhaan nyaatamte booda yoo dhalanne gaafa dhalannu zaara ayna xilaa budaa ayna xilaa ta'a. Budaan sun zaara ayna xilaa. Zaara kan jedhamu maaloo ta'e isiniin jedheera yoo gadaamessa wajjin keessaa wajjin bahe. Budaa kan jennu hafuura jalqabumaayyuu hafuura budaa nama biraatirraa dhufe. Hafuurri sun immoo hafuura maaliiti? Hafuura ayna xilaa ta'een wajjin tura jechuudha. Ija keenyarra qubata. Ayna xilaa jechuun ijarra kan qubatudha jennee miti. Budaan illee ijumarra kan qubatudha. Garuu maal ta'a? Budaa yoo ta'e wanna ilaallu sammaraayyuu ni summeessa. Ayna xilaan yoo tokko yoo budaan ta'e ni dhokatti waan ta'eef kan akkana isin jechaa jiru. Yoo budaatti hin jijjiirame ni dhokatti. Yoo hafuura budaan ta'e ni dhokatti. Yoo hafuura budaa taate garuu wanna ilaalte maraa ni summeessiti. Wanna ijaan ilaalle maraayyuu summeessitee barreessiti. Kanaafi namoonni baay'een amma waa'ee hafuura hamaa kana gaafa haasa'amu maaliif waa'ee hafuura hamaa kana haasoftanii sadarkaa kana namoonni jedhan jiru. Kitaabni qulqulluun garuu maal jedha waa'ee hafuura hamaa? Isiniif haa dubbisu. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 24 irratti akkana jedha. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 24 irratti akkana jedha. ዳሩ ግን ይህን ትምህርት ለማትይዙ ሁሉ የሰይጣንን ጥልቅ ነገር እነርሱ እንደሚሉት ለማታውቁ ለእናንተ በቲያጥሮስ ለቀራችሁት እላለሁ ሌላ ሸክም አልጨምርባችሁም፣ ነገር ግን እስክመጣ ድረስ ያላችሁን ጠብቁ። argitanii miti amma ergaan kun
kan darbuu fi warra eenyuti eessa warra jiranii fi warra Tiyaaxiroos jiran Tiyaaxiroos warra jiraniif waan biraa isinitti hin dabalu. Garuu maal jedhaani dubbii seexanaa gadi fagoo kan ta'e jedhaan dubbii seexanaa gadi fagoo kan ta'e akka beektaniif ለእነርሱ እንደሚሉት ለማታውቁ ዲባ akka isaan dubbatanitti warra hin beekneef waan baay'ee isinitti dubbadhee ba'aa baay'ee isinitti hin baay'isu. Garuu hangana ni dhufutti waan qabdan eeggadhaa jedhan. Waan harkaa qabdan san eeggadhaa. Kanaan dubbii seexanaa gadi fagoo የሰይጣንን ጥልቅ ነገር ይላል። እሺ የሰይጣን ጥልቅ ነገር ከሆነ የእግዚአብሔርን ጥልቅ ነገር እንዳናውቅ akka gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos akka hin barre hafuuronni hamoon kun akkamitti nu taasisan hoo kan jennu taate ija keenyarra taa'uudhaan qofaa miti qalbii keenya yaada keenya waammara keenya hatuudhaan akka nuti Kiristoos isa dhugaa hin laalle akka qalbiin keenya isarra hin buune akka qalbiin keenya isarraa ka'u kitaaba qulqulluu hin barannaa nutti hin bu'u. Abboonni keenya nu gorsu nutti hin bu'u. Argitanii miti? Wanni gaariin ganamaa galgala nutti himama homaa takka nuti wanta hamaa hojjechuudhaaf garuu baay'ee tokko kan ariifan waan gaarii hojjechuudhaaf baay'ee waan gaariirraa fagoo kan ta'an maaliif isinitti fakkaata? Hojii hafuura kanaati jechuudha. Yeseexaanin ጥልቅ ነገር dubbii seexanaa gadi fagoo jedhee kan nu ibseef qulqulluun abbaan keenya qulqulluun Yohaannis kanaaf akka beeknuufi durallee maal nuun jedhee ture yoo waaqayyo wajjin jiraanne addunyaan kun hafuura hamaadhaan akka qabame ni beektuu nuun jedhee ture miti ergaa isaati irratti. Asitti immoo yeseexaanin ጥልቅ ነገር nuun jedha laala. Kitaabni qulqulluun waa'ee hafuurota hamoo sirriitti barsiisa. Tokkoon gadi qabee barsiisa. Keessaa nuti hubachuun kan keenya ta'a malee sirriitti barsiisa. Sirrimatti gadi qabee barsiisa. 11ffaa irratti namni tokko jalqabumarraa jalqabee sirriitti hubadhaa. 11ffaa irratti namni tokko jalqabumarraa jalqabee waa'ee bultii dhaabbachuu akka hin yaadne bakka bultii waan jedhamu kana sammuu isaa keessaa haquu balleessu. Sammuu isaa keessaa guutumaan guututti bultii dhaabbatee niitii fuudhee kabajamee jiraachuu waan jedhu kana ishiin illee dhirsa bultii godhattee dhirsa fuutee bultii godhattee heerumtee kabajamtee ulfaattee jiraachuu waan jedhu kana sammuu keessaa guutumaan guututti haqu akkas akka hin yaadne nu gochuu. Kuni kaa hojii Zaaraa Naxalaa keessaa isa biraati. Amala Zaaraa Naxalaa keessaa isa biraati jechuudha. Karaa biraatiin maal jechuudha? Akkuma taane firaan gorfamnee abbaa qalbii jijjiirannaatiin yookaan isaa abbaatiidhaan gorfamnee qeesii monokseen nutti bahee kadhatamnee akkuma goone yookaan hiriyoota keenya ilaalle sirriitti hubadha. Yookaan waanuma guyyaa tokko argineen kakaanee homa ta'een bichaa haa ta'u waaqayyo nu gargaare gara bultiitti yoo kan deemnu ta'e immoo amma na jala bahee miti akkuma goote wal nu lolchiisu. Akkuma goote maal gochuu wal nu lolchiisu. Gaafa wal nu lolchiistu kana maal gooti ganamaa galgala akka wal dhaannu akka wal reebnu akka iyyinu iyyi akka mana san keessatti jiru akka ollaan nu nuffu akka firri nu nuffu taasisuudhaan jaarsummaa keenya deemuun haga isaan jibbisiisutti egaa kaaba qaa'oo ta'uu baate gargar baa hanga jedhanii dubbatanitti nu taasisu. Argitanii miti? Wal ifachiisu. Osoo waliin ta'in akka jiraannu. Hookan immoo lafumaa kaatee raawwatte ani bultii kana hiikuun barbaada. Hiikuun fedha. Bakka hiikuun fedha. Gargar ba'uun fedha. Akka jedhu akka jettu taasisu. Si waliin jiraachuu hin barbaadu. Akka inni jedhu yookaan akka ishiin jettu taasisuudhaan tasuma. Bultii sun akka diigamu gochuu. Tasuma kaatee bultiin akka addaan diigamu akka addaan bahan gochuu. Kun hojii ishiiti. Kana isinitti immoo amma kanuma isin beektanidha. Hojii seexanaa akka ta'e keessattuu hojii Naxalaa akka ta'e akka beektaniifi malee namni bakka gad lafumaa ka'eetuma har'a kaleessa walitti honnoo jedhee duraaniyyuu hin jira kun. Har'a ammaa akkuma argitan karaa irratti wal baruu, karaa irratti wal fuudhuu, karaa irratti wal hiiku.
Kana jechuun maal jechuudha? Kaleessa wal fuudhanii har'a walii hiikuu jechuudha gabaabumatti. Karaa irratti jechuun oduma deemaa jedhu takka oduma tasgabbaa'anii waliin ilaalin waliin hin jiraatin jechuudha. Odoo waliin beekin wal fuudhu odoo waliin beekin jechuun kiyya dur namni wal beekee wal fuudha jechuu kiyyaa miti. Garuu waanuma karaa irratti wal arganiif bakka as jaaladhe si jaaladheedhaan. Warra durii jalqabumaayyuu jaalala dhugaatiin kan walitti wannoo jedhan egaa wal fuudhanii booda. Saniin booda jaalalli isaanii baay'achaa ulfaachaa deema. Garuu immoo akkuma isiniin jedhe kana ka'a. Erga wal fuudhanii booda kadhaa namaatiin, araarsa jaarsoleetiin, araarsa namootii gurguddootiin kana bira darbanii akkuma godhanii dhala argachuudhaaf immoo yommuu yaadanitti maal gooti? Dhala kana akka arganneef sababa garagaraatiin fashaleessuu. Fakkeenyaaf akka irraa bahu taasisuu shootalaa itti ta'uudhaan jechuudha. Yoommoo irraa baasu kana dadhabde Waaqayyo isaan gargaaree yoo irraa baasu kana dadhabde immoo yoo dhalate daa'imni akkamii akka dhalatu argitanii? Daa'ima qaamni isaa hir'uu ta'e akka dhalatu. Qaama hir'uu gaafa jennu kaa maal jechuu keenya? Ija kan hin qabne ta'uu danda'a, gurra kan hin qabne ta'uu danda'a, gobaaxaa ta'uu danda'a, kan dubbachuu hin dandeenye ta'uu danda'a, kan deemuu hin dandeenye ta'uu danda'a, kan sammuun isaa sirriitti hin guddanne riitaardid ka ta'e ta'uu danda'a. Kinoo ootizimii jedhamee amma daa'imman likkiin qaban immoo argaa jirtan kun ootistiik jedhamanii guddinni isaanii daanga'ee waggaa 10 ta'anii 15 ta'anii 20 ta'anii kan pooppoo irratti fincaa'an. Guddinna isaanii guutumaan guututti kan rakkate, kan ijji isaanii rakkoo qabu, kan gurri isaanii rakkoo qabu. Argaa jirtan har'a. Waaqayyo nama akkasitti uume akkasitti hin uumne barnam. Namni ija hin qabne argaa hin jirtanii har'a. Nama gurra hin qabne argaa hin jirtanii har'a. Nama guddinna dadhabee akkuma isiniin jedhe waggaa meeqa muluu guddisaa jiruun argitanii har'a. Kana maaliif gooti? Fakkeenyaaf gosaan walitti naquudhaaf yookaan immoo sanyummaadhaan walitti naquudhaaf. Ana gosa kiyya keessa wanti akkanaa wanti fokkuun kun hin jiru ati eessaa fidde jedhaaniin. Ishiin illee ol kaatee raawwatteet nuu akkana jettaa? Anillee sanyii kiyya keessa gosa kiyya keessa wanti akkanaa hin jiru. Ofuma ilaali jettiin yaadaa ka. Haga ammaa mee karaa itti dhufne ilaala. Dura akka hin fuune gochuudha jenneera. Gonkumaayyuu garuu igziyootaa meeqan gara gaa'ilaatti erga dhufee booda hoo igziyootaa meeqan gara gaa'ilaatti erga dhufee booda wal lolchiisuu akka addaan ba'an taasisu. Kana bira yoo addaan ba'aniif tolteef yoo addaan ba'uu dadhabanii immoo gorsaa fi lola abbootii fi jaarsoliitti immoo bira darbanii immoo gara daa'ima argachuutti immoo dhufan daa'imni sun immoo akka milkoofne irraa baasu. Namni irraa ba'ee har'a tokko lama sababa garagaraati. Hin beektu sababa isaa waan irraa ba'eef waan isin irraa ba'eef yoo isin irrallee jiraate yoo as keessa illee jiraatta sababa isaa beektu yoo jiraachuus baattan warri beektan warri dhiyoodhaan beektan jira sababa isaa beektu wanni irraa ba'uuf. Argitanii xalaatatu nu keessa jira jechuudha. Xalaatatu nu keessa jira jechuudha. Karaa tokkoonis haa ta'u karaa biraatiin warra keenyarraa wanni fudhannee waan gaarii qofaa miti. Waan gaarii baay'ee fudhanneerraa waan gaarii baay'ee fudhanneerra warra keenyarraa galanni isaaniif haa ta'u. Garuu immoo waan gadhee akkanaallee fudhanneerra. Kanaan immoo isaan qeeqna. Waan gaarii isaan irraa fudhachuu keenyaan akkuma isaan galateeffan waan gadhee akkasii kanarraa fudhachuu keenyaan immoo isaan qeeqna. Isaanis jaallataniiti miti baay'isoo dirqamaniiti. Callee yoo fudhatte malee, callee yoo kaaste malee, carree akaakayyuu keetii, callee abaabayyuu keetii yoo kaaste malee fayyaan argattuu jechisiisa. Bakka namni keenya immoo hin sodaata kaakunoo fayyaa tana waan taateef ijoollee kiyya roduun har'a bule odoon boru bule jedhee raawwateet waan sodaatuuf yookaan immoo ijoollee jalaa dhibamsiisee raawwateet callee kana yoo fuute malee, yoo kaaste malee, buna yoo naa dhaabde malee, yoo na gabbarte malee fayyaan mana keetiin deebi'u, nageenyi mana keetiin deebi'u jechisiisa mana qaallichaa bira fuudhee dhaqee. Hubadha. Mana raagduu bira mana qaallichaa bira geessee raawwateet warra waa beekan jedhanii dhaqan. Isaan wanna beekan hin qaban jalqabuma. Garuu achi geessee raawwateet maal godha? Yoo akkana gootan malee fayyaan mana keessaniin deebi'u jechisiisa. Namni keenya amma akkuma beektan beekumsi keenyas rakkoodha. Hizbee uqat bamaa xaaxaffaa jedha timbiita Hosee irratti. Hizbee uqat bamaa xaaxaffaa jedha. Argitanii?
Waaqayyo dursee raawwate waggaa 2,500 dura waggaa 2,500 dura uummanni koo beekumsa dhabuudhaan bada jedhee nu barreessetu nu har'allee beekumsa hin qabnu laala. Har'uma kanallee beekumsa hin qabu. Karaa kanaan kan deemaa jiru. Karaa kanaan kan jiraachaa jiru. Saniin booda maal taasistire? Gosaan walitti na hixee mitire akka addaan ba'an. Ani gosa kiyya keessa kun hin jiru. Ani gosa kee keessa jira. Gosa kee keessa jira waliin akka jedhan. Innis gaafa gosa isaa laalu haga inni beekutti hin jiru. Ishiin isaa gaafa gosa ishii laaltu haga isheen beektutti hin jiru. Garuu walitti naquudhaaf itti fayyadama. Yaada. Saniin booda immoo maal godha? Kan ammoo sirriitti hubadhaa baay'ee. Kana gochuudhaan karaa kanaan tokko dhiisee akka biraa badu taasisa. Nama akkasiin beeytanii baay'isoo. Ani televizyiinii irratti nama baay'ee argeera. Viidiyoodhaan nama baay'ee argeera. Keessattuu dhiira kan gatee badu. Dhiironni keessattuu gatanii badan. Yeroo baay'ee kan gatee badu dhiira. Daa'imni akkasii kun dhalannaan daa'imni ootistikii ta'e, daa'imni sammuun isaa dadhabaa ta'e, daa'imni sammuun isaa guddina irratti rakkoo qabu dhalannaan dhiirri gatee bada. Yeroo baay'ee gatee bada dhuguma dubbachuudhaaf. Kun hojii dhiiraati. Dubartoonni rakkatanii wajjumaan ikkiilanii guddisu malee yeroo baay'ee gatanii hin deeman haadhon. Dhiirri garuu gatee bada baay'isoo. Kan gatee bachisiisu immoo maa inni akka badu keessa taasisu hafuura kana jechuudha laala. Dura daa'imni kun akka dhalatu hin taasisa. Erga daa'imni kun akka dhalatu isa taasisee booda immoo karaa kanaan walitti naqee raawwate tokko dhiisee akka badu. Tokko irratti dhiisee akka badu. Kanaaf yeroo baay'ee dhiiratu dhiisee badan siniin jedhee miti. Yeroo baay'ee dhiirri dhiisee akka badu isaan kan taasisuuf sababa kanaaf jechuudha. Kanaaf hafuurri hamaan kun nu keessa taa'ee akkanatti diina nutti ta'uun isaa nu waliin guddatee nu waliin amala keenya hundumaa baree karaa keenyarra dhaabbachuudhaan karaa guddina keenyarra dhaabbachuudhaan akka nuuf hin dabarre akka nama taanee hin mul'anne gochuudhaan karaa garagaraatiin saankaa nutti ta'ee waaqayyoon akka seeraan hin waaqeffanne nu taasisu. Waaqayyo akka seeraan hin waaqeffanne nu taasisu. Kuni amala zaaraayina xilaa isaa hanga ammaatti ilaallee kana. Amalootni hafan immoo yeroo biraa itti fufna. Waaqayyo abbaan keenya haga ammaan wajjin ture akka wal barsiifannu akka wal hubachiifannu kan nu taasise maqaan isaa kan ulfaate nuuf haa ta'u. Kan itti aanu boruu itti fufna. Har'aaf asuma irratti nu haa ga'u. Waaqayyo abbaan keenya kan baranne kan hubanne akka ittiin bullee firii gaggaarii 30, 60, 100 jalaa buufannee waammattuu maqaasaa dhaaltuu mootummaasaa akka taanuuf jaalalli isaa nu haa gargaaru. Ameen.